Seenaa Sumaamatu ibnu Usaal fudhadhuuti ilaali. Sumaamatu ibnu Usaal sayyidu ahli Yamaama. Sumaamaan radiyallahu anhu waardaa yeroo san iimaanan qabu. Sumaama jechuun yeroo san keessatti namni hangasaa takka ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam jibbu hin jiru ture. Nama akkaan adawwii rasuulaa guddoo ta sahaabaan hundi dhageetti beeku, ta namni hundi dhageetti beeku. Garuu ammoo Sumaamaan kun nama akkamii namni isa beeku nama muraasa ture. Sumaamaan beekama nama akkaan rasuula jibbu ture, nama akkaan amantii islaamaa jibbu ture. Guyyaa tokko rasuula ajjeesuudhaaf Sumaamaadha jechuun gosa tokko gosa Yamaamaa jedhanii biyya guddoodha. Ummata sanirratti inni hoogganaa guddaa si galee damiina ummata saniiti Sumaamaan. Ummata Yamaamaa warra jedhamu jechuudha. Garee Musaylimatul Kaddaab. Eeywa. Sumaamaan kun obboleeyyan kiyya guyyaa tokko inni gaa adawwii rasuulaa guddoodha jenne. Nama ammallee rasuula akkaan jibbuu jenne. Guyyaa tokko rasuula ajjeesuudhaaf jecha biyya isaatirraa ka'ee Madiinaa dhufe. Waggaa kana ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaatirraa nama hanga takka waraana xiqqaa tokko rasuulli sallallahu alaihi wasallam ijaaree akka isaan deemanii naannawa isaanii kana tuhatan rasuulli alayhi salaatu wassalaam isaan ergee jechuudha. Duba waraanni xiqqaan kun bakka rasuulli itti erge dhaqanii odoo deebi'aa jiranii Sumaamaa kana arganii namni kun nama haariyaa fuulli isaatis fuula haariyaa waan ta'eef jecha isa qorachuudhaaf jecha qabanii fidanii rasuula bira isa fidan sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaan isan beektu garuu Sumaamaadha jechuun eenyu akka ta'e maqaa isaatiin isanii beekan, akka inni adawwii rasuulaa ta'e, akka inni rasuula akkaan jibbu, akka inni sahaabaa Nabi Muhammad akkaan jibbu, akka inni amantii islaamaa tana akkaan jibbu ni beekan. Adawwii rasuulaa guddoo akka taate ni beekan. Garuu ammoo yeroo akka ammaa tana waan hin ta'iniif jecha inninis biyya biraa waan jiraatu tureef jecha Sumaamaan kun nama akkamii waan jedhu wanta isaa kana hin beekan jechuudha. Fuulli isaa nama akkam akka ta'e hin beekan, bifa isaa hin beekan. Sahaabonni silaa beekanii achitti isa ajjeesu ture wallaahi. Garuu isan beekan waan ta'eef qabanii rasuula bira isa fidan. Namni kun nama haariyaa fuula haariyaa isa qorachuudhaaf jecha qabanii Madiinaa isa fidan rasuula bira sallallahu alaihi wasallam. Nabiin alayhi salaatu wassalaam ni beeytanii jennaan hin beeynu jedhaniin. Bar inni kun Sumaamaadha jennaan sahaabonni hogguu Sumaamaa rasuulallah mataa isaa irraa muruu jedhaniin. Lakkee eega fiddanii dhiisaa jedhanii Nabiin sallallahu alaihi wasallam ol dabarsaatii utubaa masgiidaatti hidhaa jeen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yeroo san keessatti gaa masjidni masjida bakka Rabbi itti gabbaran, bakki ibaadaan itti godhamtu achi, bakki ilmiin itti baratamtu achi, yuunivarsiitiin achi, manni hidhaa achi, manni murtii achi, si galee bakkummaan dhimmi islaamaa itti xumuramu masgida ture yeroo san keessatti. Manni hidhaattis achuma ta'e. Wallaqaa hidhaa jeen Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sumaamaa ol dabarsanii utubaa masgidatti hidhan jechuun. Duuba rasuulli sallallahu alaihi wasallam barumtaa isaa ganamatti goree eega subii salaatanii booda yaa Sumaamaa haalli kee akkamii? Akkamii jirtanii? Akkamii bultan jee rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akhlaaqni isaa gaa nama ajaa'ibsiisa. Duuba akkuma aadaa isaa sanitti gaa haalli isaa haala bareedaadhaa. Gurbaa hidhamee mana hidhaa jiru kana rasuulli alayhi salaatu wassalaam bakka inni hidhamee jirutti itti dhufee yaa Sumaamaa akkamii jirta? Akkamii bulte? Haalli kee maal fakkaate? Mee odeessii jennaan nagayaan qaba jeen rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Si galee nagayaan qaba. Yoo na ajjeestees wa in taqtul taqtul zaadami, yoo na ajjeestees annama nama hedduu ajjeesee jiru si galee harki kiyya dhiiga nama meeqaatiin laaqqamee jira, yoo na ajjeestees rakkoo takka illee hin qabu, nama sheenaa qabu miti, yoo kaahu yoo na ajjeeste annama nama dhiiga kiyya baasu qabu jeen rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Yoo ammoo tolanatti ooltee na gadhiistees annama galata beekuu jeen rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Harka ati na biraa qabdu siif hin deebisaa jeen si galee. Yoo ammoo wanni ati na hiiteef maallaqa taate na gaafadhu jeen waan fedhe sii kanna. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaan maallaqatti haajame inni yoo fedhe waan fedhe isaa kanna Nabii sallallahu alaihi wasallam. Billaahi aleek. Duuba hoggaa kana rasuulli haala isaa kana hoggaa arku gurbaa waa takka illee hin jijjiiramne hayyi eegaa akkana taate gahee je'anii dhiisee biraa deeme. Barumtaa sitti deebi'e Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Akkuma kalee dubbisetti arraas dhufee isa dubbisee akkamii jirta akkamii bultan nagahee qabdaa je'anii isa dubbisee rasuulli sallallahu alaihi wasallam gurbaan deebisaan isaa tanuma kalee san hin jijjiiran. Si galee Arraas dhiisee biraa kute. Garuu ammoo Sumaamaan haga masgiida keessatti hidhamee jiru Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkamitti sahaabaa isaatii wajjin jiraata? Sahaabaa isaa kana hoo akkamitti isaan kabaja? Isaanoo akkamitti isa kabajanii? Akkamitti wajjin jiraatanii? Haala Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam hundaahu laalu jira ni arga jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa sadaffaatiitti itti goree Nabiin sallallahu alaihi wasallam hanga isa dhufu hundaa'u namni kun nama guddaa nama kabajaa qabu nyaataa siif fidaaf Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Odoo inni nyaanne fiif dura afaan kaayatee isa agarsiisa. Salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Obboleeyyan kiyyaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa sadaffaatti deebi'ee Sumaama arrahu akkamii jirtaa jennaan yaa Muhammad jeen yoo na ajjeestes in taqtul taqtul zaadami yoo na ajjeeste an nama nama hedduu ajjeese nama harki kiyya kun dhiiga nama hedduutiin laaqame jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Na ajjeestu sheenaa takka illee hin qabu yoo kaa'u nama dhiiga kiyya baasuu jira gosa guddaan if booda dhiisee dhufee jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoo ammoo tolonatti ooltee na gadhiifte an nama galata beeku si galee an nama galata beeku si galee harka na biraa qabdu siifin deebisa galata kee siifin kafalaa. Yoo wanni ati barbaaddu ammoo maallaqa taate an guddaa biyyaati hanga feeteen sii kanna na gadhiisi jee Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Nabiin akkuma laalee gurbaan kun haalli isaan jijjiiramne sahaboota isaatiin haa deemu irraa hiikaa gadhiisaa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mee namni akkanaa eessa jira? Xilaata kee ka akkaan si jibbu san gubbaan ka si ajjeesuudhaaf si dhufe si galee ka si ajjeesuudhaaf si dhufe bara. Wallahi seenaa akkana Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hedduudha qaba. Wallahi hedduudha qaba. Si galee obsisaa si ajaa'ibsiisa. Afuwii namaa godhuun dhiifama namaa godhuun isaa si ajaa'ibsiisa. Ka isa miitee jirtu hawaa meeqa isa gootee jirtu wallahi ammoo inni irra sii dablee dhiifama si godha. Milkii boru gaaddisa duniyaa fi akhiraa.